Duuba baatiin baatii Ramadaanaa baatii kheyriiti. Baatii kheyrii tana, yaa jara keenya, yaa ummata keenya, kitaaba Quraana qaraa. Baatiin baatii Quraanaati. Baatiin tun baatii Quraanaati. Quraana jabaadhu. Yoo kam fagaatte guyyatti juuza 3, 2 qara'uu qabda. Ma'a tadabbur, gad xinxiluun, gad lallaaluun. Akhiiran ergaan gartee ani qabu ilaa man yanaamu an salaati alfajri jetti. Boodarra garteetti seenaa. Ilaa man yanaamu an salaati alfajri, warra gartee salaata subii irraa rafu. Silaa umma salaata subii irraa amma namni rafu hin jiru. Salaanni subiidha amma namni hiraaba nyaateeti subii salaata irra guddaan namaa. Soomanni gizee ba'e immoo namni subii wal quban qabu. Wani amma gartee irraa dubbachuu fedheef tanaaf. Haa ta'u, duuba gartee baatiin tun baatii kheyriiti. Baatiin tun baatii ilmi namaa keessatti leenji'u. Akhlaaqaan waa hedduun jechuudha. Waa hedduudhaan. Namni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa umrii dheereessee baatii tana hanga maayyiitti ficcisiisu Rabbi haa beeku. Rabbi haa beeku. Namni gartee soomana kana 30n fixu nurraa Rabbuma tokkichaa qofaaf beeka. Namuu niyyaadhaan gartee soomanatti seene soomanu jira. Walaakiin eenyuuf fixaa, Allahu alam, Rabbiin haa beeku. Maaliif duuti gara ati hin beekne siistamni gartee calsirra ta'a. Si galee? Akka gartee baankii gizee ol seente siistamaa isa raam siin jaanii, siistamni hin jiruu siin jaan, maallaqa kee fudhachuu dandeessu guusan. Siistamni hin jiru. Siistamni akkasii sirra dhaabbata. Siistamni kee dhaabbannaan ati namumaa harka kanaas akkana si godha. Mataa kee kanaas namaa ol si qaba. Gad deebisa. Miila kee ol qaban gad deebisan. Si galee? Siistamni kee hin dalagu. Maa salaama ruuhiin si keessaa fuudhamte. Tanaafuu odoo guyyaan san hin dhufne, odoo siistamni kee hin dhaabbanne, yaa akii, gama Rabbii deebi. Baatiin tun namni baatii tana keessa gartee kheyriin dalagin yoom akka dalagu hin beeku. Wayaa baaghiya alkheyri aqbil, wayaa baaghiya asharri aqsir jee gartee. Wayunaadi almunaadi, lallabaan gartee, yaa nama kheyrii barbaadu as garagali, as garagali, yaa nama gartee sadaqachuu barbaadu sadaqadhu baatii tana, yaa nama Quraana qara'u qara'i baatii tana qacoollotti, yaa nama gartee kheyrii dalagachuu barbaadu halkan dhaabbatu, taraawii dhaabbatu, baatii tana keessa jabaadhu jechuudha. Idan duuba warri gartee salaata subii irraa rafu soomana keessallee karraa rafuunuma jira. Ka salaata subii irraa soomana rafuus ni jira. Irra guddaan immoo soomana booda salaata subii irraa rafu. Dubbiin salaataa tun gartee dubbii jabdu. Deddeebifnee wanni gartee dubbii salaataa tana gartee yeroo hedduu irraa dubbannuuf, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waaqiimu salaata walaa takuunuu minal mushrikiina nuun jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waaqiimu salaata, aboo salaata dhaabaa, salaata salaata, walaa takuunuu minal mushrikiin. Sigalee ummata gartee mushrikaa irraan tahina, salaata salaata. Idan salaanni yoon salaanne ati du'aa'iin tee hin qeebalamtu. Salaata yoon salaanne ati bu'aa takka hin qabdu, faayidaa takka hin qabdu. Tanaaf salaanni jabaan namni akkaan irratti jabaachuu qabu. Ka gartee siis tiisu, ka rizqii teetis waa hedduu jannatatti argachuuf. Ilaa man yanaamu an salaati alfajri, risaalaa dhaamsa nama gartee salaata subii irraa rafu. Soomana keessa waa xiqqoo jenne, namni salaata subii irraa rafu. Maaliif? Hiraaba ilaa hiraaba taa'eeti hiraaba isaa nyaatee subii isaa salaatee rafu. Soomana keessa namni gartee irra guddaan, salaanni namni irra guddaan irraa rafu salaata zuurii fi asrii. Waadaa laa shakka fi zaalika. Akkas keessaa'u namni halkan afaan kaayyatu zuurii fi asriin inni ka'ee salaatuun ni ulfaatti. Gola seenee siree jala dhokatee ijoolleen takka gamana as hin bahin jaan. Si galee, takka ijoolleen as hin bahin. Abbaan keessan qaaxira bulee rafu jira, jalatti hin dhiyaatina. Kaasuu qaban. Yeroo soomana salaata lama namni irraa rafa. Zuurii fi asrii. Zuurii fi asrii. Wayta soomanni bee salaanni subii irra guddaan namaan salaatu. As-salaatul fajrii, salaanni subiidha, tashku, ni himatti duba, min qillati almusalliina fiihaa maa annahaa salaatul mubaarakatun mashhuudatun aqsama Allahu biwaqtihaa. Salaanni subiidha salaata ajaa'ibaa mashhuudatun ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti kakate, wal fajri wa layaali al-ashri jee, wal fajri jeet gartee salaata subiitiin kakate. وقال تعالى أيضا: وأقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. وقرآن الفجر، وقرآن الفجر أي وصلاة الفجر يجو سلان سبيلا ها كان مشهودا تشهده الملائكة. ملائكان صلاة سبي irratti gartee dhuftee dhiira tana laalti. Warra salaatul jama'aa gartee dhufe. Idan mee gartee suwaaba hangam takka namni irra guddaan kasaare? Sigalee kam ujuur dayya'tahaa, ajrii meeqa gartee balleeysite gaafa ati salaata subii irraa rafte? Salaatul fajri, salaanni subiidha, akkuma gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu layli malaa'ikatu nahaar. Idan salaanni fajriidha tacdilu qiyaami layli, leeylii ati halkan ati dhaabbattuu walqixxaati halkan guutuu. Qaala sala allahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii maal jedhe? Man salla alcishaa, من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. Aboo namni gartee ishaa'ii jammaan salaate akka nama halkan halkan cinaa halkanii dhaabbateeti. ومن صلى الصبح، namni subii salaate، في جماعة، jamaan masgidatti jechu، فكأنما قام الليل كله، halkan guutuu akka nama dhaabbachaa buleeti. Ishaa'ii jamaan salaattee subii jammaan gizee salaatte masgidatti akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleeti. Tanaaf salaatu taraawiih asirratti waan takka garteeta dargaggeessa manguddoomii dargaggeessa itti dammeessinu, salaatu taraawiih, salaata taraawiidhaa waan hedduu nama gaddisiisaarraa, waan hedduu nama naasisurraa, dargaggeessi jajjabaan kun salaata taraawii tana gizee gartee jaha salaate kute. 8 gizee salaate kute. Imaamni 10 gizee salaate ka silaa takka ka'ee wayta guutu imaamni kute inni. Yaa akhi, namni salaata taraawiidhaa, salaatu taraawiih, imaamaa wajji fixate hattaa yansarifa al-imaam, hanqa imaamni fixatuu imaamaa wajji namni fixate akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleeti. Maal taate boleessoo? Akkami jaha salaattee deemta? Saddeet salaattee akkami deemta? 10 salaattee akkami deemta? Imaamaa wajji fixadhu. Imaamaa wajji fixadhu kudha takkichaa. Yoo 23 salaatanoo? 23 waliin fixadhu abbaa firraa. Waliin fixadhaa ikhwaani, akka nama halkan gartee guutuu dhaabbateeti jechuudha. Idan san gubbaan laalladhu gaa, ishaayii jammaan salaatee subii jammaan gizee salaate halkan guutuu akka nama dhaabbachaa buleeti. Namni halkan guutuu dhaabbachaa buluu danda'u hin jiru, gartee hin jiru. Halkan guutuu dhaabbachaa buluu. Salaanni layliitu yookaan sa'a 8 kaate, yookaan sa'a 9 kaate, yookaan sa'a 7 kaatee gartee salaatta. Laa witraanii filleyl. Halkan tokko keessa witriin lama hin jirtu. Amma warri garii waan godhan, taraawiis imaamaa hojii 11 salaateeti galgalee maa galgala maas galee galgalaas galee leeylii ka'ee 11 salaata. Laa witraani fil leyli abbaa. Halkan tokko keessatti witriin lama hin jirtu. Irra dammaqi tanaas. Halkan tokko keessa witriin lama hin jirtu. Masgiidattis 11 salaattee mana kee dhuftee 11 hin salaattu. Si galu jirtiimi? Fadakkiinuma laal wal yaadachiisu. Keessaa warri imaamaa wajji salaattan, jaha salaatteen fiigin, afur salaatteen fiigin, saddeet salaatteen fiigin. 10 salaatee fiiga rakaa tokkichaa gartee imaamaa wajji. Tanaani manattiin 11 salaata jee suwaaba jabaa ifirraa balleesse. Waan suwaaba halkan guutuu dhaabbatu. San ikkata kakatabamuuf. San dhiisee deema. Ajaa'iba yaa ikhwaani. Ajaa'iba. Akkanan tahin. Akkanan tahin abadan. Guyyaa kana moggaa achi qabadhuuti ilaal quraana kana. Ha? Rabbii wajji subhaana wa ta'ala haasawi. Khaaliqaa wajji.